ها يا ادم. هلا. شلومك؟ الحمد لله. ايش ذا الجوال الزين ما شاء الله؟ الجوال هذا. ايوه. على كم هو؟ هذا 1400. 1400 صح؟ ايه. يا اخي بالليل ما في نوم، هذا جوال. ها. فيسبوك، تانجو، كل شيء يجي. بعدين نرمه ترفع يعني جوال ملابسها تقول شوفني هنا شوفني هنا، ايش هذا؟ يا اخي انا ابغى رزق، ابغى شغل، okay؟ طيب. هذا جوال الحين ابغى اكسر. لا لا لا، اذكر لا، الله. ما ابغى، بس شفت هذا؟ ايه. ما ابغى هذا جوال. اخر خلاص. اما قا جوالك انا دافو بندي يا امته. Maaliif halkan hanga sa'a 8 ta'a, guyyaa immoo sa'a 6tti lafaa ka'a jechuudha. Sa'aatii 12tti hirriba na dhowwee Warri irra shoo. na baase laali beeti. Mee araba kana maal jettati? Daafuu bandeema jechuudha. جوال صحيح. Jawwaalli kun hirriba na dhowwee yaa waan takka waan ta'e hin qabu laala rabbi sinaa agarsiisu. Nadhama wajjin waan arge haasa'uu, waan arge natti fiduu, waan arge laaluu kanarraa gartanii karaa rabbi irraayis nama maqsuurra inni caccabee an hirriba kiyya gizeen rafee akkasitti ilaal rizqii kamsamiyaa tana gochuu na wayyaa beetee kanaaf hin bahe. Kanaafuu jawwaala hin fedhu jechuu. Walaa kashaafa guddaa, walaa jawwaala guddaa, walaa kashaafa laala jechuu waan kana. Waan kana amma bismillah asin dhahaa amma akkana ta'eera jechuudha jawwaalli kun. Asiinis kun oolaa isa dhakaan keessaan baane sanii beektanii jirtanii dhakaan keessaan bahu jechuudha. Alaa bu'aa. Yalla. Yaa WhatsApp yaa amma dalagi. WhatsApp yaa WhatsApp. قوعة الكاتمة. تانجو. يا تانجو يلا اشتغل يا قهبة. ها ما عاد تشوفني خلاص، قهبة ما تشوفني خلاص. أنا قرت شرموطاني تناچي. Kottaa fidiyoo na taasai akkana na godhi sin dhungadhaa maaxaan hin jiru jechuudha kun yaaba. Bakka wanni ilaalure akka rabbiin nuun faqad ilaalurra nadhoo haajinabii waliin haasa'uun haraam yoggum dura yaa fidiyoo weenak yaa WhatsApp takallama laheen dubbadhu amma. أيوه ليش ما تكلم يا جلسكي؟ كويس؟ ايش شغل؟